Maali wanni nama dhiqu ta nama qulqulleessu, wanni akkana nama saffeeyyee nama qulqulleessu ta nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti fayyadate, ruuxii shirkii saniin itti dhiqe, ruuxii wallaalaa saniin itti dhiqe, ruuxii jallinaa saniin itti dhiqe, haala fokkate san ittiin bareeche, wama akkam fayyadateet nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalbii san akkasi dhiquu danda'e? Maalitti fayyadate? Maali wanni inni akkasi dhiqeen? Shirkii hundee hidda hidhatte san, jallina hidda hidhate san, badii hidda hidhate san, haala hammeenya hidda hidhate san, zulmii fi miidhaa hidda hidhatte san maaliin qulqulleessuu danda'e nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mee laali waan ajaa'ibaa duuba. وأي بلسم وترياق ذاك الذي عالج به رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يا ديرو، دوم أكم فيدته، دواء أكم خرب نبي كينيا محمد صلى الله عليه وسلم قلبي شرك شركين همات سن، قلبي جلنان همات سن، خحال همان هندي هد خيسته كدي جبي فتسان، دواء أكمين نبي كينيا محمد والآن جنة لا لولا ما برباكي سدوا دواء مرنو دا، دواء إخلاص ربي في كل كل ليسو دا، دواء وريقما خفلو دا، دواء دتبي تكم بين تتافي ولد أبتو تات، تتافي ولد أبتو تات، تدتبين كيسن جر أبدي إيرتو فولدرا تحملي خطتون أبدي خطتون كيسن جر سنقبتين نبي كينيا محمد صلى الله عليه وسلم قلبي سوى الآن دندي. من في العالمين أثر في تاريخ الدنيا وأحدث التاريخ كما أثر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أين يوم نبني سينا خيست دنيا قبا حستا خاي أكا نبي محمد صلى الله عليه وسلم حستا دنيا الرخايتي نمني أشارا خايو دندي. ما أين نمني أتيادو دنديس؟ أين نمني تاريخ هارا يومس سينا هارا يومس أكا نبي خينيا محمد تي صلى الله عليه وسلم؟ أين نمني دنيا خيس أقام صرحا كصرح الإسلام؟ نمني قال لا جبا خنا دابي قمو إسلام ما قدوتنا قمو أكا إني دابيتنا نمني دنيا خيست دابي أي حيون عالم نكأبو نمني دنيا تنخيت جرجيرة ما في دجان خجرجيرة نساء إيجا أما تكوما تكوفي لبأفري في أفرتما أرألي هاروا خإلا أرأي إفان سادي ماجرو أكا تكون ور غربي جي تكون ور يهوداتي. وما زال قبر محمد قبر محمد إلى أدو أرأتي أكا همنا إفادا تكتا إفاراب ستو تاتي دنيا في إفاراب ساجر تيجي جرين نبي محمد قفا أسونتين قبرين ساتو أكا همنا إفا تكتاتي دنيا في إفاراب ساجر تي رغان جبان خادوي رغان ما باتجان. أين ينملكنا؟ تعالوا ميخوتا قري والربين سبحانه وتعالى نبي خيني محمد صلى الله عليه وسلم لا فنتي ربي ساف تاسس قراء ساف لاف رحمة إساف قول النبي ساتف صلى الله عليه وسلم ميوان سنقري سيدا تقوش إناغا لي وجلال لدو أكمت أكرب إسا غرغارات أفي أمنا إيرا أمتا دي دمي سديه تنا ويا درا فجر إسلاما بيسان الراخاسي أكمت أكت ربين نبي خيني محمد غرغارات ري مي وجلال خوتا مي وقتاكا نعطر القلوب قلبي تنجتنا أرجيسنا وقتاكا روحي تنجتنا أرجيسنا أفان كينيخنا حاسوا نبي خيني محمد صلى الله عليه وسلم وايسا حاسودان آيا خيني بريتشني قلبي تنجت آهرسني أفان كينيا إتين أرجيسنا حاسوني حفوري نما إتين أرجاو أفان نما إتين أرجاو قلبي نما إتين راحاقود قلبي نما إتين بوقتو حاسوا نبي محمد صلى الله عليه وسلم. أكملت ربي سكر قارادو Akkamitti Rabbiin nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam gargaaraa akka itti dhufe, akka maaliin akka isa gargaaree laalla. Nabi alayhi salaatu wasalaam, akkuma isin hundi beeytan, taarika keessa deebinee siiraa dheeraa san qara'uu osoo hin taane, nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jalqaba yataamaa tahee dhalatee, yataamaa tahee guddatee, achumarraa gargaarsi Rabbii isa gargaaruu eegale. Rabbiin wawajadaka ضالا فهدى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. ربين نبي خينيا محمد صلى الله عليه وسلم si yataamaa si argeetiin ufis si qabee je. Achirraayi gargaarsi Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa, rahmanni Rabbiin nabii keenya Muhammadiif taasisu achirraahi eegale duuba. Yataamaa si argee ufis hin qabne, alam yajidka yatiiman fa'aawaa. Rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa achirraa wajjiin haalli Rabbiin akkaataa nabiin keenya keessa guddatu sallallahu alaihi wasallam, rahmanni Rabbii keenyaa achirraahi isa wajji eegale. Nama isa guddisu wakkalee fi akaakoosaa, adeerasaa. Hogga nabi sallallahu alaihi wasallam darajaa jiruu gahee, jiruuf jireenya ufii fooyyessuudhaaf, akkuma ilmi namaa tokko jiraatutti, ilmi Makkaa tokko yeroo san jiraatutti jiruu san jiraatuudhaaf, nabiin keenya sosso'ina jiruudhaa eegale akkuma ilma namaa tokkotti duuba. Hawaasa isaa keessatti ilma kabajaadhaa, ilma ulfinaa, ilma abdiin hegeree isarra jirtu, ka namni isa laallatu, ka namni isa laalu, abdii irra kaayatu ta'ee guddachaa dhufee, haala jiruuf jireenyaas seenee, nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tajaajila kana keessa deemaa dhufe. Nabi alayhi salaatu wassalaam tajaajila kana keessa Rabbiin asumarraahi haala bareedan isa tiisaa, tikasaatiin isa tiisaa, ilaa darajaa nabiyyii tahutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amna tana isa oofe. Yeruma saniif maal isaa wakkalee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Darajaa duratti garaaree da'waatti inni bahuudhaaf isa qopheessu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa darajaa duratti qayyada Allahu lahu zawjatan hakiimatan haliima wa amman shafiiqan. Yeroo duraa san da'watti raaree da'watti as bahuu deemu, Rabbi tawfiiqa isaatiin jaartii jabduu taate, ta aqlii qabdu, bilchaattu, hayyuu Rabbiin isaa wakkale, Khadiija radiyallahu anha wa ardaaha. Adeera isaa ammas ka isaa garaa laafu, ka isaa rifatu Rabbiin isaaf bakka godhe jechuudha, isaaf bakka buus, isaaf ramade jechuudha. Abdii adeemsa inni fuuldura da'waa keessatti deemu waan isa gargaaru jechuudha. Nabi alayhi salaatu wassalaam Khadiija bintu Khuweylid fuudhe. Ogaraaree da'watti Rabbi isa qunname, isii fuudhe, amna da'waa wajji seenan jechuudha duuba. Nama darajaa qabu, hawaasa biratti illee kabajaa qabu, ka namoonni hedduun fuudhuudhaaf, hayyoonni biyya Makkaa jiru, sooreyyiin Makkaa fuudhuudhaaf naanneessaa turtee dadhabde, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka horii isii bobbaasee, naggada horii isiidhaa olii olii gad oofee, tirfii waa jala harkatee, tirfii addaan wajjiin qooddatan, nabii saniif sallallahu alaihi wasallam hayyamtee fuuni sun akkasii argame. Abi Hurayraan akkana jedha radiyallahu anhu wa ardaha: qaala ata nabiyya sallallahu alaihi wasallama Jibriilu. Hogga nabi wajji amna seenan, amna da'watti bahe, nabi alayhi salaatu wassalaam durri nama isa wajji dhaabbatee abshir isaan je'ee warra isaa Khadiijaa ture jechuudha. Maal jaa Abi Hurayraan sadarkaa Khadiijaa hoggaa namaa himu? Jibriilitu gaaf tokko nabi Muhammadin dhufe je sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, haadhihi Khadiija, kunoo tuni Khadiijaadha. Qodaa tokko harka qabattee, qodaa buusaan keessa jiru. Qodaa san yoo nyaanni keessa jiru, yoo dhugaatiin keessa jirtu, qodaa san qabattee gama kee dhufaa jirti. Hanguma isiin mana nyaatatti bilcheessan irraa baatee gama nabi Muhammad dhuftu sallallahu alaihi wasallam, alawaadaa jennu kanarraa baatee gama nabi Muhammad dhuftutti, jidduu sanatti Jibriil bu'e jechuudha. Hunoo waan akkanaa harka qabattee, nyaata qabattee si bira dhufaa jirti. Wayta isiin si bira geesse Salaamtaa irra qara'i min rabbihaa, rabbii sirraa salaamtaatti qara'i, anarrallee itti qara'i, tiyyallee itti naa geeysi. Akka waan Jibriil nama rabbiin irra salaammate akkamittiin ani hin salaammanne akka waan je'utu. Itti salaamtaa naa geeysi, isii gammachiisi. Mana tokko ka jannata keeysa jiru, gobeensa tokko, dahaba tokko ka ol dhaabbatu, ka walirran kakkaayamin, tokkichuma akka gad dhaabbatu mana sanirraa tolfame. Mana kaan bulukeetaan sadarkaan daawwitii daawwitirraan kaayaat mana goone. Kun immoo faallaa mana kanaati. Gobeensuma tokko, wannuma tokko ka gad dhaabbate, ka dheerina isaa mataa isaa namni arguu hin dandeenye. Inni immoo ka dahabarraa tolfame, ka waciin keessa hin jirre, ka goohiin keessa hin jirre, mana goohiin yaa'iin keessa hin jirre, sagaleen takka hin jirre, kammoo cinqii fi rakkoon takka keessa hin jirre, mana saniin gammachiisi jee isii duniyaa tana gubbaa jirtu. Waan si ajaa'ibsiisu, yaa obboleettii islaamaa, waan si ajaa'ibsiisu, yeroo gammachuun tun Khadijatti dhufte rabbirraa, yeroo Khadijaan gammachuu tana rabbii isirraa argatte, Khadijaan yeroo san salaataan jirtu, qur'aana qara'aan jirtu, zikrii zakkaraan jirtu, waan tokko godhaan jirtu, waan caadatti namni godhu, nyaata mana alawaadarraa fuutee ilaa gara nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam deemaa jirti jechuudha. Yeroo tana keessatti gammachuun rabbi biraa itti dhufte, mana jannata keessa jiru ka goohii hin qabne, ka yaa'ii hin qabneen isa gammachiise ka jedhu duuba. Maalirraa badhaasni guddaa kun argamuu danda'e yoo jedhan, takka mana nabii keessa yaa'ii fi goohii nayxeen beeytu jedhan isiin duuba. Manni nabii sallallahu alaihi wasallam mana goohii takka hin taane. Manni nabii mana yaa'ii hin taane. Manni nabii mana sagaleen wal mormiidhaa keessaa mul'attu hin taane. Manni nabii takka mana cinqii hin taane, mana rakkoo hin taane, mana alaan alaa, mana gaddaa, mana hiraar, mana wal abaaruu hin taane. Waan mana nabii san akkas gootee qulqulleessiteef, mana nabii san yaa'irraa qulqulleessiteef, mana nabii san cinqirraa waan qulqulleessiteef, goohii fi lallaba adda addarraa waan qulqulleessiteef, mana goohiin keessa hin jirre, kalallabni keessa hin jirreen isii gammachiise rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isii duniyaa gubbaa jirtu darajaa takkaa dhiirti duniyaa gubbatti hin argatin, darajaa takkaa dhiiraan hin je'amin, rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaayikaa Jibriil nabi Muhammaditti ergee Khadiijaadhaaf badhaasni kun rabbi biraa dhufe, ilma namaa biraa osoo hin ta'in. Nama akkana jabaa kana, nama rabbi biraa salaamtan dhufteef, nama rabbi biraa jannataan badhaafame, isaa alawaada fi mana jidduu nyaata fudhatee deemu, rabbi biraa badhaasni kun isaa bu'e kana, nama kana rabbi jaartii nabi Muhammad godhe duuba. Nama jabaa salaamtaa samii buuse kanaatu warra nabi Muhammad ta'e duuba. Maal fayyadde amma yeroo nabiin as bahe ergamiinsaaf? Horii siidhaa, tattaaffii siidhaa, qabeenya sii, dandeettii siidhaa wazzafat kullii kanaatu fi khidmati diini waddacwati ila Allahi subhaanahu wa ta'aala. Horii siidhaa, beekamiinsa ganda keessa qabdu, dhagayamiinsa hawaasa Qureeshii keessa qabdu hundaa'u itti fayyadattee dacwaaf ramadde duuba. Horii sii dacwaaf ramadde, darajaa siitii fi aqlii siidhaa dacwaadhaaf bobbaafte, nabi Muhammad cinaa dhaabbatte sallallahu alaihi wasallam, fakkii taate. Akka maal jedhaniini, mariyachiisaa amanamaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mariyachiisaa amanamaa, ammaa kaarii waan jedhan, mustashaar, mariyachiisaa amanamaa nabii keenya Muhammadiif taate sallallahu alaihi wasallam. Cinqii inni cinqame irraa eeydi, yaada inni yaade irraa eeydi, qalbii isaa ni sabachiifti. Akka dura guyyaa wahyiin bu'ee ni beeyta. Kana rabbi wakkaleef duuba. Kana rabbiin nabii keenya Muhammad rahmata isaa godhe irraa jaartii jabduu akkasii wakkaleef duuba.